Yoon ganaa balbala qe'ee tanaa deebi'e. Yaa fi gattaa'e. Ani warri YouTube hedduudha. Abbaa fadhoo wajjin deemee dalaga. Deem dalagadhu eenyu si Laal dhorkeetti. gaa. Awoo dubbii dhalaan deddeebi'e. Awarrummaa YouTube kun nuna roorrisee hoo. Awoo dubbii dhalaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota kabajamtoota Dachee Tube. Arraan tanagaa Dachee Tube fi jaarsa irrattiin piraankii takka dalaguuf deemaa. Piraankiin sanoo maal jechuu keessan hin oolu. Isaa fi jaarsa kiyya dhiyoo tan wal mari'atanii maal na godhanii? Anaa dalagaa jirtu inni na duubaa dhufee maal naan jee jaarsa kiyya maal jeen isii taaskii arabaa seentee mana hojii galtuun argee jeeti asii na boochisan anaa fiifuu dalaga irraa dhufte waan takka quban qabu. Na boochisan sanumaafuu gaa amma isaan ni dhufnaa naan jechuu jiranii tamaamanillee dalaga irraa dhufee jeetiniin taa'ee eegu jira. Tanumaan tana jidduun piraankii kana qopheeffadhee irra dalaguufanis kaameeraa jibeeffadhee taa'u jira hanga dhuma piraankii tiyyaatti na faana turaa. Fadheetiin jira. Way arganii dhiiroo asitti. Hin argina halas dhoofadheetiin jira. Seenaa ulaan banaa jirti. Seenaa eewa. Dhuftanii? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Faaya. Nagaani? Kam? Kottaa. Nagaani. Fayyaa wallaahi. Fayyaa. Alhamdulillah. Manni bitaa qabu. Faaya. Dalagaa irraa biroon gala gaazin biroon gala irra. Yeroon galte. Taa'aa turaa jira. Taaya. Faaya. Maal? Wayii waraabuu barbaanna. Ayi bakka manas tolche. Mana maal? Halas gaa mana nu tolche. Hanganaan akkamittiin isinii tolcha manni tolee jira. Tolfadhaaree. An daddabeetiin dhufee isin sii fidachaas tolfadhaa ittiin dalagaa. Ani maal na galche? Egaa maal na laalta? Maal na galche? Itti dalagaa isin lamaan kaa tolfadhaadha. Ati hin dalaytu. Hin dalagu. Bara hojii dalagnaan sin jee. Hin dalaguun jee bara irraa daddabeetiin dhufee. Siif inni mana tolfadhaa dalagadhaa haadhaan maal naan ga'e isin. Ati hojii malee akkamitti? Halas nuti ni Kophaa tolchine. isin lamaan dalagadhaa ree haadha. Akkam jechuun. Wanni ati keessa hin jirre nuuf taati dalaguu ni taati. Haay dhalaa barbaadataa lan jettan yoo hojjaa barbaadattanii fidattanii mire. Dhalaa Haa dalagadhaa. dhalaa si mana dhalaa qabna. Waan dhalaa sitti hin dubbanne amma. Maal na dubbasu jirta? Mana nu tolchiin siin jee. Mana si dachaasaa sii qabu ati tolchi jalaa. Osoo ati jirtu moo san? Daddabeetiin dhufeen dhageessine afaan Oromoo. Daddabeetiin dhufeen. Aaya ni mana tolfanna. Ammaan dalagarraa dhufeen. Aaya kee shaayii nurra kaayi. Shaayii maal? Waan takka dalaguu hin danda'u. Faaya maal irra likkiin jirta? Likkii maaf hin jirre? Isinii likkii hin jirre malee likkii jira isin kaayee mana nu tolchi kee maal nu godhi jettan. Ani sirriitti likkii jira isin lamaantu likkitti hin jirre. Har'a maal haasa'u jirta? Laal afaan bareedaanii mana tolchii siin jiru jira. Faallaan haasa'in. Maaliin haasa'u jira si fakkaata? Aha. Maaliin haasa'u jira si fakkaata? Ayyee Uffata laata? is halas. Way waan jaartiin jaarsa jalaanii jannata isin dinnegeenya waan jaarsa isin jiru haa jeera. Way maal Sama taatee? silaa hin qaanfanne na gorsuu barbaaddeeti as gara galtee na gorsuu barbaaddeeti silaan. Faayi kayti dubbii nutti hin guddisin yeroo dubbiitii miti. Kayi waan siin jenne godhi manaas tolchi bakka waan sirreessuu qaba shaayii nurra kaayi waan si dhabnu mijeessi bakka maali. Maal kan si mijjeessu barbaaddeeti? Kiyyaa kana jala deeminii siin jee gizee meeqaan si dubbachuu jira. Leesh kiyyaa kana wayitii dalagaatti ni deemtaan. Wayitii mana dhuftu siif jala naa fiddee dhufte hin fidinii siin hin jenne. Kiyyaadha. Ee kiyyaa kanaa jinaan dhufeenii siin hin jenne mana isaa achinis naan deeminii siin. Baalagummaa dhiisi gaa. Baalagummaa akkam? Ani dachaasuma kana harka isaan fedhu mana kiyyaa sanatti fidinii siin hin jenne maali? Maal qaanfadhu? Maali qaanfadha? An kiyyuma kana argaa dhageettii isaan fedhu laal. Mushi mana naa fiduu dhiisi karaa irratti Maal horkuu fedhu. qaanfadhu? Maali qaanfadha? Kanama dhufe samii katti dhufan dachii jenne maal taate? Faaya maal haasa'u jirta irra? Maaliin haasoo jira? Waan namni haasoo haasoo jira ree maaliin haasoo jira si fakkaate? Hoggoo akkana jettu kana immoo waan fakkaatu haasa'u jirta. Silaa sirriin haasoo jiran tolchee bareechee Silaa Afrees dachaas mee dhaabbadhu. maal barbaadde? Piraankiin godhu jirta moo maal? Biraan kee akkam? Maal jecha akkana akkuma jettee dur? Maal barbaadde raatu? Gataa ari'an irraa? Dachaas? Namicha. Maal jechuu boo wanti iddoo ajaa'ibaati immoo. Maal barbaadde? Gataa ari'an irraa kottu. Faaya. Garuu ati isumarra dhugaan amma. Narraa dhugaan narraa dhugaan tilmaa dhalaa narraa fuudhi gabbaasi. Eessatti? Na gubbaa dhaabbatini narraa achi deemi. Ana moo? Ee narraa ba'ee ka'e. Na dhage. Maaliin? Waan Anas irraa gabbaas. Narraa ba'ee ka'e hin falu an harkuma teessan la. Amma inni bar si qabatee maal ta'uuf dhuftee ani isa kana harkaa dhageettii isaan godhu mushi Maal mana taasisa? keenya qabtee fiduu dhiisi. Ajaa'iba. Maali dhaayame wanni isaa harkaa dhageettiin feeneef tun maali? Inni moo Eh. kana kanuma ajjetu dhalaa argeetuma niin fuudhe isii tan. Yoo Bal'aa fuudhu gadi yoo ajjete bal'aan ajjechaa takkatti dhaluma akkana ijaan argee ni fuudha. Ju'ata kana era na deemta. Haala isaa fuudhu gadi jira. Haa fuudhu Dhiira ani. fuudha maali? Rabbi harreela ooltu dhiifuu baratti jetti Deemuu Oromoo. raachuu. Saniifuu ati seera oolteetiiti. Ta biraan irra laallachuu deemtu habiibi. Yeroo bakka Eeywa. sirra laallu maali? Sanumaafuu Anaaf- wanni isa itti jibbe si himeetiin jira. Na dhagaye. Dhiira. Yeroo na dhagaye hogguu namni namarraa deemee nama dubbachuun qaanii. Dachas Haadha ga'ooree inni akka ganaa mana kiyyaan dhufne haadha ga'oo. Ati amma haa yoom fuudhe maaltu si naqate? Tajjattu barate tajjattu. Jaarsi reessi qaba. Yoom fuudhe maaltu si naqate? Ayi jila kana haasa'u. Tajjattu bara tajjattu hundan waan fuudha jette. Haala isaa fuudhu Nama naa ta'uu jiraatetti ni fuudhe jaanyaan. Namni naa ta'uu hin jiru. Ani Dhalaan anaa hundi kana bar dhalaan hundi bar dhalaa ijumaa dhaluma jallamaanitti agartee dhalumaan fuudha jette. Maaliif? Faayi. Laal na dhagaye. Yoom fuudha? Saniifuu jaarsa kiyya jalaa karaa inni deemu deemni jalaa maqi narra. Faayoo. Waan Jaarsa inni kiyya jalaa maqi siin jeetu jira. Amma gurraanni dhageessaami. Jaarsa kiyya irratti akka godhu sin Ati isaan argina. dhagaa adaba fi godhi. Adaba maali? Adaba fi godhi kayi lafaa. Waan isin jedhu godhi. Eessattiin kaa? Dubbii heddummeessite. Anaan akkanatti himi. Siinin jeen jaarsa kiyya hin deemin irra baata akka jette. Bichaa si Amma daraa kana irraa bahii deemi. Maal taate? Maaliin ta'a? Eega bara haqmaan itti himeen booda jaarsi kiyya Maal naarraa bee gosa qabachuu jira? hin danda'an. Barbare- Amma osoo naarka jiruutiin dachaas jaarsa kiyya ilaa narraa maqii sin jee an sitti himadhe malee maal Intal maal taate? Barbaree dhalaa itti dhufe warra? Barbaree Akka maal? soogisu jira maal? Barbaree maal illaa jedhu barbaree Dubbii maal? biyya sin illaa kana. Barbaree jechuu eeltee. Akkana kunoo. Waay. Maa akka dhagaa waliin nuu qaata? Anaan akkanatti himi. Siin jee kan narraa bee deema maal tanaa maa teessee naan jettee. Ammana bar mana akkatti qabdutti hin qaba. Feetu qabaadhu feetu dhiisuu mana qabdu sin jeen jaarsuma kiyya lan deeminiin sin jee bara amma kiyya miila baafadhu narraa kiyya deemulaa baafadhu. Aboo jaarsi kee yuutuubara jeetiin jala dhufe malee. Fuudhaa waan fiitiin fuudhaa na fuusisaa. Tanii fuudhu obboleetti isaatii miti. Sii mitanii fuudhu obboleetteetii miti. Maallaqa Yoon kaniin fuudha. yoon harkadheetu fuudhe maaltu si naqeeti? Dila kana Wani kaasee- naqe moo isa jala deemtee isa hajji isa naan isa narraan Faayi balleessite. dubbii si Narraan Ati balleessite. baddee jirtaami isan An nama balleessite. badaadha amma. Ee namni dhala addatti hundi jaartumaa godhadhachuu bada. Ana kan Na dhage, dhaabbata. na dhage. Ah, Maal way, dhage? way, way, way. Guddisini khalaas. An nasiiba namaan qabu bara. Bara amma yoo inni deeme malee osoo inni kiyya hin jiru bara. Narraa ka'ii deemnee nus akkasitti. Ati booda hin qabbaneeffadhu. Dhagaya. Yaa reediyoo Ameerikaan ribsi godhe reediyoo dur tokko hatti banan bikkatti cufan ni qala. Maal ta'e Reediyoo maal? Fayyaan qabdu telefoon kiyyaan mataa si jijjiiree jira. Hawwayin isii hima dhagaya. Kiyyaa mataa jijjiirtee jirta. Ani Jaarsa kiyyaa hoo an nasiiba namaan qabu. Anaan nama fadha malee. Warri yuutuubara anaaf fadha malee isaan hanguma duraatiif na fadhan malee an niin beeka akkanarraa moggos ba'an. Akka Maal midhaan akkaan agartu jaartii goradeettuu fi namni jibba. akkaan an nama haqaa ta'eef hin beeka garuu. Amma Warri nu YouTube. balleessa jedhee ture. Faayi. Warri Nu yuutuub balleessitaa jedhee. Maal ta'us Ani qaali. Ollaan dhagee. ani irra guddaa warri yuutuub. Hii. Yuutuub waliin itti dhufneetumaan kana dura jiru keessa jiruu fi kana booda keessa jiruus kana keessatti booda na dhiiban. Ani naan nasiiba namaa hin qabne baga akkana naan jette amma an nama akkana naan jette seeni. Kaayina dhaabee deem feetu Arra booda Deemaa abdaan. arra booda namatti naa jamu. Faayi. Bayi kai deemna. Sirratti nama meeqaan arge dubbii kana. Khalas deem kaa. Sirraa hin deema dhage sirraa hin deema. Aboo Haati boobaa ati manni haa dhufte. Manni haa dhufte kiyyaa miti. Khalaas taa'i kottu. Ani amma kayti viidiyoo sanaa dabarsi. Yalla viidiyoo. Jamalatti asii dabarsu kai bai. Maal taasise? Qayyala bai. Mana kireeffattee qabda waan jettise. Fedhuun kireeffadhee kophaa dhufe hundi isa. Haa narraa Nama maa kana jala walii nama kana si seena tamam. Kai deem. Qaanfadhu. Awraaju na dhage. Ani Sadachaa sati na dhagee jechaa Awwarra malee jira. nurraa deem kaamaa. Awwarra kee akkana naan jaa jee jaa. Yaa hidachaa Waa hedduu manni si. Manni mana kiyyaa Maaliif miti. siin Dhage. jedhan? Ati imma feeturaan dhagee. Ani Mata na baasee viidiyoo- fuudhuu malee. Ani viidiyoo sunillee akkuma isin jette irra naa dabarsita. Deemaa si Yoom dabarsi. ganaa balbala qe'ee tanaa deema. Yaa fi gattaa'e. Ani warri yuutuuba hedduudha. Abbaa fadhoo wajjin deemee dalaga. Deem dalagadhu eenyu si Laal dhoofteetti. gaa. Awoo dubbii dhalaan dandeenye. Awwarrummaa yuutuub kun nurra roorrisee hoo. Awoo dubbii dhalaan Sababaan ani nama hojii dalagu hin qabnee fi narra roorrisee arraan booda yuutuuba kana waliin gurguraa. Deem. Nagaan jiraadha. Deem. Awoo dachaa suuraa godhu. Deem. Haa amma kam jette laa? Namoonni jette. Dachaas. Kottu. Kottu. Moo? Dachaas. Eessa? Akkoottiin maali? Biraanki. Maal piraankii? Piraankii maali? Wallahi piraankii nan dhaheen. Ayaa xiyyaa namaa kutee Deem dachaas qabi. Deem harkisee fida kaa. Eessaan Yaan. Piraankii fi jinni Wallahi kaameraan maali fuudhee kaameraan? Kaameraan eeguuf barbaadee hin dhabneen? Kun olaa kaameraa silaa ilaa. Kaameraa maal? Wallahi kun olaa piraankii. Wallahi silaa irraa piraankii si godhe deem dachaas. Ayaa an piraankii fi jinni hin beekuuti. Nan dheeree amma kaameraan hirkitaa mana dhooyita. Khalaas duuba amman tana kam jedhee wanti yaa. Deem qabi. Namarra nama Isin deengadda maa akkas na gootan siif inni. Eessa? Siif inni maa akkas na gootan. Ambar piraankii Nan boochifne akka amma na dhooyita harka caccabsini. An piraankii hin jiru. Maali? Haya amman tana haya akkam jedhee itti himisa. Isa akkam simin jaalladha. Piraankiin gootee. Haya kutee hanga darajaa jala Deem jedhee dadhabe. jala khalaas piraankii isumaaf dalagee kanuma isaati innummaa Gadi lakkiftu viidiyoo tana. Isaaf hin dalagee of hin dalagee. Maaliif daliitaaf waan akkana? Isin maa akkas na gootan deeggadda. Ani amman tana piraankii kanaa siif hin dalaganne. Ambar Isaaf ambar hin ambar dalagne. sansin jechuun hin jiru faayi. Isin deeggadda inni Akkana inni maal naan jee akkana barbaree dhugaatti jettee haya gurbaa. Isarraa hin kafale. Haya. Maaliif irraa kafaltee naan jee Kana na dhagee mana gaafadhu. isaatti dhaggeeti. Nin gaafadha. Dhiifama Hanga jettaan. inni hordoftoota Dhiifama jettaan. Ani hin beeku hordoftoota sanichi. dachaastu. Kanarraa achi qaba kameeraa. Hanga inni dhiifama naan jiru ilaa mana isaa ilaa deemeetiin gaafadha. Piraankii kanallee isumaaf hin dalagee dheengatte isaaf raajuun akkas na goonaan anis kanarra dalagee. Sanumaafuu khalaas amma aaree kutee jira. Raajuulleen kun yala naa seenuu didee keessa naa seenuu dideeti ba'ee keessaa natti aaranii. Sanumaafuu hordoftoota kabajamtoota dachaastuuf isinilleen dhiifama naa godhaa piraankii kanarratti dalaguu guyyaa fi amma baaltoo kaaddeetiin mee ilaa hanga darajaa yala gaddeemee isa laala yoona duratti shaaraa ba'uu baate. Sanumaafuu.